الرجيم. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. صدق الله العظيم. Ittimaan gama sheeka keenyaatti dabarraa. Sheeka keenyaa ka Rabbi biyya Keeniyaadhaa magaalaa Naayiroobii nuu fide, waamsaan malee waamsa Rabbiitiin ka biyyana ka silaa gartee argachuu hin dandeenye Rabbi oofee nuu fide. Rabbii gartee isaan ijaan nu argisiise maal jenna? Alhamdulillaahi Rabbil aalamiin. Sheekni keenya daa'iin kan dachiin Oromiyaa oomishte, ilma keessan Sheekh Umar yookaan Daa'ii Umar yookaan Tashitee Umar Roobee yookaan Tashitee Roobee, maashaallah, Arsii Lixaa gosa eegasii kan ishee jedhamu irraa, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gosa badhoo sanirraa balbala Sikkoo jedhamturraa argamanii. Sheekh Umar seenaa isaanii keessatti nama eegasii amantaa biraa gubbaa ture, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa abbaa ofii fedhe karaa kana gubbatti deebisaa. Gosa kan ishee keessaa ka faamiliin isaanii heddumminnaan kufrii keessa jiran Rabbi keessaa baasee amantaa bareedduu tana, amantaa Rabbi jaalate, inna diina indallaahil al-islaam, gartee amantaa kanatti Rabbi nu deebiseen maal jenna? Alhamdulillaahi Rabbil aalamiin. Kanaafuu insha Allahul baarii seenaan isaanii guddaadha. Nama eegasii dalagaa mootummaa keessa dalagaa guddoo dalagaa turanii, waajjira bishaanii Arsii Lixaa jechuudha, Asallaa irratti dura taa'ummaan dalagaa turan zamana dheeraa san keessatti. Haqa amantaa fudhatan ammoo resign of godhanii bakka ijoo irraa akka damooza gaarii qabani, maasha Allahul baarii, hawaasa keenya kufrii keessaa baasaa, ilmaan tiyya, ilmaan Sikkoo, buleeyyan kiyyaa ka gosa kiyyaa, amantaa gartee Rabbiin jaalate, amantaa Rabbiin naa jaalate kanatti deebifna jedhanii dalagaa mootummaa keessaa resign of godhanii osuma akkanatti jiranii biyya Emireet keessatti hajaa birootiif dhaqanii, dhimma biraatiif gargaarsaaf dhaqanii, nama beekumsa qabu namni martuu itti hajamaa, warri eegasii biyya Emireetillee achitti hambifatanii, asiin deemtu haga waan nu siin jenne gootutti malee jedhanii ganda 7 isaan tajaajilaa turanii, harka ofiitiin xalayaa barreeffatanii, hawaasni kiyya pheenxeen galaafatte, hawaasni kiyya kufrummaa gubbaa jira jedhanii, biyya gartee bareedduu san, damooza bareedaa san dhiisanii, hawaasa isaanii filatanii biyyatti deebi'anii hawaasa isaanii gama diiniitti waamaa jiran. Ajaa'ibaa, wayita eegasii diinitti waaman afaan hedduun, tokkoffaa afaan isaanii ka dhalootaa irrallee afaan Ingiliffaatiin biyya eegasii kabajamtuu jaalatamtuu san keessatti, Madiinaa bareedduu san keessatti kitaabni isaanii faca'ee argachuu dandeettan, biyyaa gartee Arabaa keessa magaalaa Madiinaa irraa raabsa. Alhamdulillaahi summa alhamdulillaahi. Saaniyaan biyya keessatti illee kitaabolee hedduutu jira. Kitaabban isaanii kan barraa'e insha Allah fuula masgiidaatiif Itoophiyaa Finfinnee magaalaa guutuu keessa yoo deemtan qajeelatti argattanii. Amma wanni isaan biyya Keeniyaa dhufaniif hajaa takka malee afaan Ingiliffaatiin East Afrikaa dhaqqabsiisuuf. Kitaaba eegasii kumaatamaan laakkaa'amu, yoo xiqqaate kitaaba 10,000 ol asitti raabsanii East Afrikaa keessa akka faca'uuf biyya teenna sanirraa ka'anii dhufanii, warra eegasii gartee itti fayyadu Rabbi nu haa taasisu. Kallattimaan insha Allahul baarii afaan isaanii irraa yoo dhageettan bareeduma. Sheeka keenna daa'ii gartee Dr. Zakir Naaki Oromiyaan oomishte gama waltajjiitti nu kalaayaa. فليتفضل مشكورا. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Bifa tokkoon gammachuu guddaan natti dhagama. Magaalaa guddittii Keeniyaa, Naayiroobii keessatti waa'ee ajaa'iba Quraanaa yookaan ammoo argannoowwan saayinsii Quraana keessa kan jedhu dhiyeessuudhaaf asitti argamee, obboleeyyan keenya kana beekan illee kana hin beekne illee na simachuuf akkanatti yoo ta'an gammachuun guddaan natti dhagama. Bifa biraatiin ammoo yoo aalimman taa'anii ani dubbadhu keessatti ammoo waatu natti dhagama. Anyway, bakkuma jirru fuuldura deemna jecha. Yoo ustaazonni illee ta'anii an dubbadhu xiqqoo namatti ulfaata. Bakkuma jirru fuuldura deemna. Inni wanni asirratti obboleessi keenya beeksisan keessatti waan sirraa'uu qabutu jira. Ani biyya Qatar malee biyya Imaaraatii miti kan itti hojjedhu. Dawlatul Qatar yookaan ammoo State of Qatar malee United Arab Emirates hin deemne jecha. Visiting yoo deeme malee hojiif biyya Qatar ture. Kallattumaan akkuma obboleessi keenya jedhan mee gara ijoo dubbiitti yoo deemne, akka Dr. Zakir Naik jedhetti, "The Quran is the book of science." It's not the book of science, but the book of science. Qur'aana jechaan kitaaba raajiiti malee kitaaba saayinsiitii miti jedhan. Mata duree amma irraa dubbannu kana keessatti waggaa 21n dura biyya kana dhufee ture. Kenyan College of Communication Technology kan jedhutti barattootatti turanii isaan irratti present godhee ture. Naannoo amma jiru kanatti illee masgiida wayiitti irraa dubbadhee ture. Surprisingly, waa'ee argannoowwan saayinsii Qur'aana keessatti kan jedhu kana hanga dubbisee waggaa 20 ol ta'ee jira. Waggaa 20 ol kana keessatti iddoo barattoonni yuunivarsiitii jiranitti, iddoolee adda addaatti irraa dubbataa deema malee ofitti amanuu dhabuu kiyyarraa kan ka'e afaan Oromootti deebisuu hin dandeenye. Maaliif? Namoonni naa olii waan jiraniif, beektoleen adda addaa waan jiraniif, kitaabni kun afaan Oromootti deebi'uu akka qabutti amanaa, garuu anaan hiikamuu hin qabu jedhee underline godhee jala muree itti dhiise. Most of the time wanni irratti yeroo guddaa garee WhatsApp irratti Ustaaza saayinsii Qur'aanaa jedhan. Ustaazni saayinsii Qur'aanaa adda maal ta'an jedhan? Mee saayinsii Qur'aana kan jedhu kana maal irratti saayinsiin Qur'aanni walii gale? Doktor Zaakir akka jedhe, ammallee referenceiin keenya waa'ee saayinsii Qur'aanaa ilaalchisee Doktor Zaakir Naayik, Sheek Ahmad Didaat. Doktor Zaakir akki jedhe: "The Quran and the modern science, compatible or incompatible?" kitaaba jedhu keessatti, Qur'aannii fi saayinsiin ammayyaan compatible or incompatible, walitti galamoo wal faallessaa jedheeti. "In conclusion, the Quran and the science or modern science are compatible." Saayinsiin ammayyaanii fi Qur'aanni walitti galanii waan theory hojitti hin hiikamin, theorywwan akka Darwin theory ka warri saayinsiitu itti waliin galle. Darwin theory is not an established fact of science. It is a mere theory. After theory again. Gaafa maraa theory matu theory dhalaa deema malee, Darwin theory is not an established scientific fact. كما قال دكتور زاكر, saayinsiin ammayyaan jaarraa 20ffaa, 21ffaa irratti irra gayamee, Qur'aana jechaan kitaaba sammuu ilma namaatiin hin qophoofne, kitaaba namni tokkoyyuu jaarraa 7ffaa keessatti, yeroo biyya Arabaa saayinsiif saayintistiin hin jirretti wanni dubbatame kun gonkumaa waan sammuu ilma namaa keessaa fuudhamee hin dubbatamne jedhamee saayintistoonni addunyaas isa mirkaneessanii jiran. On top of this, I am not only presenting scientific miracles in the Holy Quran, I am also specialized in comparative religion, preaching, and also writing. Akkuma ustaazni duratti dubbatani, kitaabota adda addaa ታላቅ ምክር ለአዲሱ ትውልድ በኡመር አርሲ፣ ታላቅ ምክር jechuun kun gorsa ol'aanaa jechaadha afaan Oromootiin. Akkasuma Rasuula keenya alayhi salaatu wassalaam macaafa qulqulluu keessatti, mata duree gara sadiiti amma wanti ani irratti qopheessuuf wanti irra dhiyeessu har'aaf, argannoowwan saayinsii Quraana keessatti filanne. Iddoo tokko tokko ammoo yoo deemu, maaliif Islaama seente namoonni jedhanii gaafii na gaafatanii, inni ammoo is a semester course. Sababa Islaama seeneef yoo hin dubbadha jedhe, koorsii semestera tokkooti inni mataan isaatu haasamee irraan dhumatu jechaadha. Kanaafuu mata dureewwan amma isinii hime kana keessaa har'aaf kan filatamee lakkoofsa tokko irratti akka dhiyaatu godhamee kitaaba A Brief Illustrated Guide to Understanding Islam jedhu irra, ka saayintistoonni addunyaa bara 1981 biyya Saawudii Arabiyaa irratti Dammaamitti wal ga'anii, beekaan keenya kan akka Sheek Abdulmajiid Zandaanii fa jechoota Qur'aanaa kan saayinsiin wal siman walitti funaananii Saayintistootaan addunyaa irraa, Kaanadaa irraa, Awustiraaliyaa irraa, Jaappaan irraa, Ameerikaa irraa dhufanitti present godhanii, saayintistoonni sunniin ajaa'iba Quraana keessatti argame kana irraa ragaa isaanii kennanii fi ragaa bayanii, Quraana jechaan kitaaba sammuu ilma namaatiin qophaa'uu hin dandeenye jedhanii ragaa bayaniif jecha. Sheek Ahmad Didaat akka jedhani, musliimni tokko tokko yookaan ammoo muslimtonni tokko tokko waa'ee nabiyyi Rabbi alayhi salaatu wassalaam yoo akkasitti irraa dubbatamu, "I this is exaggeration" jedhan jedhu. Isaan sadarkaa san hin gaani, kuni exaggerationiidha yookaan waan isaan hin geenne irraa ol fuudhanii irraa dubbatamaa jira malee beekumsa gasgaa hin qaban warra jedhutu jira musliimtota keessaa, jedha Sheek Ahmad Didaat. Inni kun karaa isa dogoggoraa guddaadha jedha. Waan warri musliima hin taane tokko ragaa sii bahe tokko, ati ammoo musliimtichi yoo shakkitu, irra dogoggoraan karaan hawaasa musliimaa keessatti inferiority complex, gadaantummaan waan itti dhagahamuuf, haa hagas hin gahan jedhanii warri dubbatanii warra ufiifuu ufitti amanuu hin dandeenye, jedha Sheek Ahmad Didaat rahimahullah. Kitaaba amma isin irraa dubbisu kana hundumtu keessanuu yeroo tokko magaalaa Finfinnee keessatti masjida Jarman addabaabaayii, no, I'm sorry, Jarman masgid jedhama, naannoo Meeksikootti akkanuma utuu present godhu, mata duree kitaaba kanaa yoo an kenneef, nam tokko yooma san Google seenee kitaabicha ol baasee akkanatti natti mul'ise. Amma isin keessaa eenyutu natti mul'ise? Google banaa. www.islam-guide guide.com yoo jettan, "A Brief Illustrated Guide to Understanding Islam" kitaabni jedhu akkanuma ol siibaa. Kanaafuu kitaabichi mobaayila kan kee keessa jira jechaadha. Mata dureen kitaaba kanaa hunda isaatu amma halkan kanaanis yoo waliin hin geenye taate, Scientific Miracles of in the Holy Quran, Scientific Miracles in the Holy Quran kan jedhu, The Quran on Human Embryonic Development, The Quran on Mountains, The Quran on the Origin of the Universe, The Quran on the Cerebrum, The Quran on Seas and Rivers, The Quran on Deep Seas and Rivers, The Quran on Clouds, Scientists' Comments on the Scientific Miracles of Holy Quran. Namni kitaabicha baasee hin jiru. Baay'ee kitaabichi hin baane. www.islam-guide.com. www.islam hyphen hyphen in waan akka minus sign guide guide.com. Kitaabni kun USA keessatti bahe. Look. Jazakallah khair. So, save in your mobile, share to others, promote the works of others. Akki jedhani, yoo dandeettan qalama keessanii, yoo dandeettan arraba keessanii, yoo dadhabdan ammoo qalama nama birootiin yookaan arraba nama birootiin ergaa ofirraa geessaa. Wanni dhimma kanarratti dhimma isinitti dubbadhuufi barattoota Yuunivarsiitii Islaamaa Qasiim jedhamutti ijoollee Itoophiyaa nama 22 walitti qabanii itti dubbadhu jedhanii warri Arabootaa itti na fidan Saawudii keessatti. Waa'ee kanarraa beektanii jennaan, homaa hin beeknuu jedhan. Mee akkanuma Google seenaa baasaa jedhee, hundumtuu akkasii seenanii baasan jechaa. Kanaafuu mata duree kitaaba kana keessatti dubbatamee argannoowwan saayinsii Quraana keessatti kan jedhu afaan Oromootiin kan Tashitee Roobeetiin hiikamellee ni jira. Warri afaan Amaaraa beektan ammoo YouTube seentanii afaan Amaaraatiin illee barreeffadha. Teshite space Robe slash Umar Umer Robe yoo jettan, viidiyoodhaan afaan Amaaraatiin isinii ba'a jecha. Let me repeat once more again. Teshite Tashite Robe slash Umar Robe yoo jettan, YouTube keessaa viidiyoodhaan afaan Amaaraa warri beektan ni argattu. YouTube afaan Oromootiin amma beektoleen adda addaa irratti hojjetanii akka afaan Oromootiinis YouTube seenuu yaaliin ni godhama, inshaallah isin dhaqqaba. Mata dureewwan asirratti dubbatama kana keessaa mee waa'ee embryology ka jedhu kana, the most sophisticated topic which was discussed in this book is about the Quran on human embryonic development. Maal jedhaa jira? Waa'ee ulfa garaa, waa'ee rimaa garaa, akkaataa rimaa inni garaa, ulfi garaa haadhaati guddatu kan saayinsiin jaarraa torbaffaaf hin beekne, innuu saayinsiin sunuu kan hin jirre, kan Rabbiin Quraana keessatti dubbate, kan saayintistoonni jaarraa 20ffaaf 21ffaatti irra ga'anii Quraana jechaan kitaaba sammuu ilma namaatiin qophaa'uu hin dandeenye jedhanii ragaa ba'aniif kana isin yoo dubbise inni tokkochi gaara. The Quran on human embryonic development. Qur'aan ስለ ሰው ጽንስ አስተዳደግ akkaataa rimeenyi garaa ittiin guddatu, jalqabarraa hanga xumura guddatee nama ta'ee itti ba'u kan Quraana keessatti dubbatame. Saayintistoonni jaarraa 20ffaa fi 21ffaa irra ga'anii Qur'aana jechaan kitaaba sammuu ilma namaatiin qophaa'uu hin dandeenye jedhanii ragaa bayaniifii jira. Isa kana Suuratul Mu'minuun lakkoofsa 12 irraa hanga 14 ustaazonni illee memorize godhaa sammuu keessa. Waanuma haffaztamnee suuraa Mu'minuun lakkoofsa 12 irraa hanga 14, warri hiikaa akka kiyya dubbiftanillee, translation yoo afaan Oromootiin illee yookaan afaan Amaaraatiin illee ka dubbiftanii, maal jedha, jarris maal jedhaa jiran, saayintistoonnis maal jedhaa jiran, Qura'aannis maal jedhee jira jennee isa kana Professor K.L. Keith Moore kan jedhamu kan biyya Kaanaadaa irraa guyyaa duratti isinitti hime san Saudii Arabiyaa irratti argamee ibsa akka kennu gaafatame waan jedhe beektanii? It's very clear, it's very great pleasure to me to help clarify the statements mentioned in the Quran regarding human embryology. Yoo inni dubbatee xumureen booda, "Do you believe that the Quran is a divine book?" jedhaniin. Qur'aana jechaani kitaaba Rabbi irraa bu'e jettee amantaa jedhaniin. Uumaa shakkii irraa hin qabu jedhe namichi kun. You will get what I'm talking about in this book. That's why I am moving forward. Isa keessatti Professor L. K. Moore akka ibsu kan gaafatame, ilma namaa ciqaa irraa uumu. Ciqaan booda attam goone? We have created mankind from soil, from clay. Translation in Qur'an, from clay. Then we made a drop. Then the drop in a place firmly fixed in the womb of the mother. Ani dhaloota qubee waan hin taaneef, afaan Amaaraatiin waan baradheef, afaan Amaaraatiin isin ሰውን ከጭቃ ፈጠር፣ ከዛም ጠብታ አደረግነው። ጠብታውንም ደግሞ በእናት ማህፀን አጣብቀን at room temperature, no, at body temperature, iddoo ho'illee jiru, iddoo qabbanillee jiru, body temperature irratti keessatti goonee jira. Isa kanatu ajaa'iba ta'e.